Ergan kaddaamaa jalaa bahee xeena'ee naqadhee xuuxachuu jammareeti waa homaan jedhu dabbaa wayiillee babbaasuu jammareetiin jira jechuudha. Egaa guyyaa har'aa akkamitti akka xeena'ee amma yookiin as chokkaayii kan jedhan hojjetannaa isiniin jedha. Egaa akkuma argitanii garbuu biteen jechuudha. Garbuu kiiloo tokko bareechee miicee gogsee isan booda maxibashaa yookiin immoo taabii irratti haala kanaan akaahan jira jechuudha. Amma baay'ee akaahan jira. Nagaan dagannee obboleewwan kiyya nagaan isiniif haa baay'atu akkam fayyaa keessanii jirtu. Ani nagaa kooti galanni waaqayyoof haa ta'u. Egaa ergan biyya galeeti jechuudha. Shaakalli hojii mana keessaa eegaleetiin jira. Egaa maal goona garbuun akaayee kana jechuudha. An ammaaf maashinii guddaa hin qabu. Maashinii xiqqootti hanuma bunaatti daakaan jira jechuudha. Guggubanii isa affeelanirraa ani isa kanan filadha jechuudha. Ashaaroo isa jedhani isa harmeen keenya ashaaroo gochaan jira jechuudha. Kunoo daakeen jira dursaa. Kunoo haala kanaan daakee isan amma akaayee jechuudha. Akka kanatti daakeetaniin kun ashaaroo jedhama. Amma gara silayyuu wanti itti naqna waan ta'eef mabukaatti naqa ani shaakalumaaf malee waan keessummaa uumamumaaf miti shaakalee ofuma kiyya of ilaalaa mee waggaa amma kana irraa tureen jira waan harmeen kiyya dura ejjettu har'a annan ejjedhamoo nan dhiisa jee of madaalee innan amma aarsaa jiru kun immoo ejersa jechuudha. Ejersa yookiin immoo weeraa isa jedhanidha jechuudha. Dirqama nama barbaachisa harmeen kiyya dura akka kanatti gootii hin ulti baarbelii. Anis immoo barumsa ishee irraa fudhadheen haala kanaan ulaa yeroo ultan immoo kichanii keessatti lafa yoo gootan saraamikiitu badaa. Egaa erga ultanii booda kan isin barbaachisu ani burtukaana jechuudha. Firee lama na barbaachisa. Islaayitii isaa haala kanaan qaqal'isee mura jechuudha. Piroosesoota na barbaachisan keessaa darsiina yookiin qarafaadha. Akkasumas sukkaara akkasuma damma oriijinaaladha kan ani qabu jechuudha. Egaa isan amma ulee ka'e jechuudha. Daddafee ashaaroo kiyya itti naqe jechuudha. Dur xeenee yeroo naqamu wanti ta'ama unkuroo qixxaa maaltu ta'ama. Egaa ani ashaaroo qofatti fayyadame qixxaa maaliin goone as chokkaa hin barbaade jookkii 4 itti naqe jechuudha. Isin kanarra baay'istanii gochuu dandeessu. Kanarras immoo gad xiqqeessitanii gochuu dandeessu. Egaa amma jechuudha maammasaadhaan an tochoosa. Maammasaan kun kanuma isaaf bitame waan ta'eef waxii maaloo itti gochuu hin qabdanii maammasaa kana kaawwattanii gaafa kennettoo gaafa waan akkasii itti gochuu qabdu jechuudha. Haala kanaan miksiin godheen wal keessaa godhe jechuudha. Bishaan jookkii 4 nan ilaala jedheen malee ani Proogiraamii wanta tokkoof miti garuu of ilaalumaaf jedheen meena shaakala tarii gaafa namni keessummaan namatti dhufe tokko ganda deemanii bituurraa wantoonni harka namaan hojjetamu isuma beektan focaadhaa harka niqatu namni waan baay'eedha. Sanaaf na jibbisiisaa ofii manatti hojjedhaa amma sukkaara kiyya biyyaalaa tokko itti naqadhe jechuudha. Irshoos itti naquu dandeessu jechuudha. Irshoonis itti naquu danda'a garuu ani irshoo hin barbaanne garaa nama bokoksa. Amma burtukaana kana ani harka kiyya dhiqadheen jira. Walumaa galatti isiniif haa galu harka kiyya tolchee saabunaadhaan dhiqadheen jira ittan cuunfa jechuudha. Yoo harkaan gootan harka keessan tolchaa dhiqadhaa goggogsaati. Yoommoo na of kolchaa qodaan waan hundan guutannee fi kan burtukaana cuunfu ni jira ture garuu immoo harkaan yeroo cuunfu baay'ee namatti hin tolu akka ilaalcha namaatti jechuudha. Garuu an harka kiyya dhiqeetiin jira. Haala kanaan burtukaana akkasumatti keessa buustu otoo hin taane akka cuunfuu qabdu dirqama jechuudha. Burtukaanni baay'ee akka inni fooliin isaas namatti tolu akkasumas dhamdhamasaa dabalataan immoo akka inni danfuufillee gahee guddaa kan qabu burtukaanadha jechuudha. Loomii namoonni itti godhanis jiru. Loomii natti hin tolu ani cungaarraa namatti kaasa waan ta'eef loomiin akkasumas immoo yeroo keessa turu loomiin hin comoggoga waan ta'eefi ani bakka akka hin jira miti dhugaatii lallaafaa akka waan lallaafaa wayitti ofuma kiyya ilaaluuf akka lallaafaa wayitti hojjedhe malee isaa piroosesiitti baay'isanii irshoo qixxaa godhan miti. Damma kana immoo damma oriijinaala jechuudha. Isuma damma murame sana
nannaxxare akkuma dhadhaatti naxxareen damma kana oriijinaala isaa fudhadhe jechuudha. Gurguddaadha dammi kun yeroo naaf dhufee garuu ani immoo nannaxxareen akkasitti fudhadhe gagaasaa benxiroosaa keessaa calaleetiin jechuudha. Damma ishii qofa qulqulluu ishii fudhadhe jechuudha. Innaa erga kana itti naqxaniiti immoo amma immoo waan na barbaachisu darsiina yookiin qarafaa jechuudha. Baay'ee urgeessa dhugaa dubbachuuf peepsii jedha jechuudha. Lixxaacii yookiin burtukaana kana ani miicee qulqulleesseera waan ta'eef itti naqa. Qolasaa dursitanii miicuu qabdu maaliif dursa waan itti godhamuu fi miicaa itti naqa jechuudha. Akkasuma immoo kan na barbaachisu jechuudha kookaa kollaadha. Kookaa kollaa immoo bakka maalii buuse kookaa kollaa dhiisuu ni dandeessu. Namoonni irshootti gootan namni irshootti gootan kookaa dhiisuu ni dandeessu jechuudha. Ani immoo kookaa naa wayya irshoo fayyadamurra jechuudha. Irshoon baay'ee natti hin tolu yoo ture sin qomoccoca waan ta'eef damma kiyya xirrixitti godheentiin xarageen jira jechuudha. Harka tokko waan ta'eef xiqqoo bitaanatti galaa amma gaa dammi sun sukkaarri. Akkasuma waannoonni nuti itti goone kanaa tolchitanii haala kanaan wal keessa miiksii gootanii sosochoostu jechuudha. Namoonni baay'een bakka haaluma salphaa gatii salphaadhaan peepsiin tokko har'a isheen amma itti naqee kun baay'ee waddii dhugaa dubbachuuf isa biyya Arabaatti gadhangalaasanii bacabbacanii itti haasawan miti. Peepsiin amma itti naqee kun gaarshaa xiqqishoon kun dhugaa waaqayyo birrii Itoophiyaa birrii 65dha jechuudha. Amma haala kanaan qadaadeen jechuudha. Kunoo guyyaa lama bushee irraa kafatasaa xixiqqit godhee irraa calale jechuudha. Burtukaana isaa waa hundasaa irra keessa kan kafatti jedhee irraatii gingilchaadhaan irraa xirrit godhee kaaseen jira. Amma waan na barbaachisu dhuguu qofa jechuudha. Amma cariidha isheen kun darsiina yookiin immoo qarafaadha. Qarafaa immoo keessumatti dhiisee maaliif namatti tolti jechuudha. Qarafaan yeroo ispeeshaal fayyaafis baay'ee bareedaadha jechuudha. Qarafaanii keessaafuu namoonni dhiibbaa dhiigaa qabdan akkasuma yeroo injira miti yeroo marsaa laguu waan akkasii qarafaa yoo ugdan baay'ee bareedaadha jechuudha. Qarafaanii foolii afaanii waan tokkoofis qarafaan hedduu tokko faayidaa guddaallee ni qaba. Kanaafuu yoo keessa taa'ee inni homaa rakkoo hin qabu jechuudha. Burtukaana garuu keessaan baase jechuudha. Otoo loomii qabaate hammanayyuu irraan tursiina. Itoo namoonni loomii jaallattan loomiitti gootan yoo itti gootan jechuudha. Ganama yoo burtukaanaa fi loomii itti gootan ganama godhaati galgala irraa kaasaa yookiin immoo irraa calalaati dhiisaa. Amma kunoo jookkiitti calaladhee qoricha ofii dhumne naman obaasanii namaan laatanii jedhanii amma kaa namni wayii tokko immoo duuba koorre jira isaaniifis qopheessan jira birciqqoo jechuudha. Ani bakka waakkiin hin jiru mana koo isaafis buusaa. Hankoo garuu kicheniima keessa dhaabadheen qammasee ilaala jechuudha. Mee of ilaalamee harki kiyya akkamii mi'ooftu moo isa jedhu jechuudha. Waaw haala kanaan akka ajaa'ibaatti qopheeffadheetiin jira jechuudha. Kana boodoo keessummaan natti dhufee ani hooma tokkollee iyyaada'u jechuudha. Namni guyyaa 2-3 gidduutti namatti dhufu qopheessite eeguu dandeessa. Imminyaa miti godhii dhugi naman jedha keessatti akka nambisne lola'eema gadi bu'a jechuudha. Innaa gara isiniin jabboleewwan kiyyaa namoonni barbaadan itti fayyadamuu dandeessu. Viidiyoo kun laayikii godha.